Mana mana mte lalte. Ishenis bayresi tirutin duti. Atis bayresi tirutin duti. Daimni keessa bakkeet tafti. Har'a garuu. Bayresi isaan keessaa dimsaasa turkute. Mana sabaadha mana saba ishee Yesuus. Kabiya kabiya. Idime ke malee kuwa sukkaara kan qabdu. Dite idime ke malee sukkaari kan si rakkisu. Kottu. Sukkaara qabdi. Yesu marfee waraana. Yesu ishee waraana jedhama. Daa'imni kun sukkaara qabdi ofii isheetiin of waraanti. Nama dhukkubu yeroo waraanna. Sin jibbisiisu? Maqiidha. Maqiidha. Maqiitti naan jedha waan. Maqiitti. Mana sanqallee namaa jalaa oyyaa kee birraa baaftee mana hiyyeessaa jala qullaa kan foqottu roobi kan gangalattu ilma botayyoomaati qabamteetta lammata godoo hiyyeessaa jala hin daa'imtu sittan ergee si garabsiisa jedha Yesuus. Ente barana finfiniitaati. Ayo kagak Siribiti mamiku. Sirriidha. Sirriidha. Yeroo du'aa inni si tunduu tettani. Nama jibbisiisa miidhuu. Hallelujah. Utuma Siegu ti achumatti ilaalee narra darbee firisa lagaani atti baay'atee yaaddoof gidiraan daa'imatti gara keessaan naan kaasa jedha Yesuus. Keessaan kaasa jedha Waaqayyo. Jadi aman tidak ber. Waresel, mati kata ber. Bos mati itu dah. Apa mau cerita kan? Baik, nak kita jenani mau adufte. Agar gaya dufana. Agar apa ya itu? Apa itu ya? Bude kata dewa kayo. Okay. Sibila way kisi ke kesa kan jitu. Utu sibila kana kamte mane dangali. Bismara sa tau, chubiya tau, millacha tau, I don't know beku. Gan sibila way kisi ke kesa ra dafi basikot. Imbaktu tanan wagga sadit mane da. Mucaan kun kana itti fufu dhageessa namicha kan keeti mini baay'ee nan gadda naa olan gadda mucaan kun rakkina guddaa maatiidhaan rakkina qabaa jireenyaan rakkina qabaa ati wajjin rakkattaa ati galatan qabdu wajjin rakkateeraan jiru sirri mini obboleessa keedhaa mucaa kee miti mucaan kuni silaa guyyaa 15 booda galgaluma du'aaf achumatti lafa ciisuu du'i isaa hafee jireenya itti fufeera. Kamu dubartii harmi keessa dhukkubu Yesuus irra bilisa si baaseera. Jaalallee garaa kun daa'ima dhukkubsataan dhiiftee kan dhuftee akka itti fudhattu kan dhabde dura mucaa keetiin hawwuutu si ta'e yaan dhufa. Wayyoo maalan sii godha daa'ima dhukkubsataan dhiiftee kan dhuftee dura mucaa keetiin hawwu iyyaa kottu ishi. Guyyaa kudhan booda an konferensi kana gaafa galu iyya mana keetti ta'a daa'ima kee wareegama.
Sagalee keessan baasaa qulqulluudhaan hin tajaajilu jedha. Kaisha usiku. Yaa kootu namicho. Mana du'a mucaa keetiin argee mana keetti du'a gale. Daa'ima keessi jalaa du'e. Wayyoo maalan si godha. Inni kana booddee du'e dhugulattus hin du'a. Kottu. Abbaa warraa keessa jiru. Abbaan mana hojii kanaas ga'an jiru. Dhaqaasaa fuula isaa yaadatta. Fuula isaa yaadatta. Maqaa isaa usitti himan. Waa'ee maqaa yaaddee nati. Fuula isaa yaadanna. Biyya kana hin beektu daa'ima kana. Guyyoo kana hin beektaa? Abbaan manaa ishee roobaadha. Yaartii roobaa bineet. Waggaa. Kaasi bakka. Mucoo marqaa beektee toshiidhaa? Bakka deemu bakka marqaatti jabaatu. Daawwan ma hojiin kee kana booda jaarsatti meedana waan kana. Jaarsee kana yoo. Kan keessa ta'u. Takkaan deenyeesin. Takkaan mana qabdu daa'e. Qabdaati tokko tokko wala ga'u lama qabdaa bu'u. Nama jaamaa guyyoomsuu wayii nan argaa. Ilaame haadha manaa kee mana geessee shukkaalee dafa. Mana kiraayii buuteetu qooqaa itti qallabaa jirta. Ijeen mana ammoo baay'een koshiidhaan ammoo sukkaaree ittoo tokko achi kaayeetu shunkurtii nagatti sukkee maqaa kee waa eesi kajedhee na kadhatan dubbatinidha. Hin qabamte gurbaa hin qabamte elmee beektu ija dubartoonni jedhan dhiironni kana jaalatan hin qabamte dubartoonni jaallattuun dubartoonni kannaati. Ada garan jaallattu waan akkasii mataa irraa boba'ame. Eenna masjiida wale. Nama kana beesadda wala. Mul'atan arge. Ameen. Lafa hoyyaa kee hodhattu iddoo hoyyaa hodhitutti ka'eeti. Kun kanaan duratti zooroom diranii birrii 800 baasan nama 6 ta'ani. Birrii ishee kisaaraadha kan kee kanaa dhabu. Keessa jirti ishee qoricha biddee waa makiinatti dibdi. Birrii kuma hadi bayyan murattee maqaa kee bareera dhiboo beeka. Maal taatanii isin immoo? Takkaa mucaan godhanne. Jarri dubartii irraa gadi hin teessu. Harka keessa ol kaas dubartoota namaa mana qaalluu sanaa Kiristoos maraachisee habaasudha.